Ashamaa akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota eebbaaf beekootuuf nagaan rabbii guddaa isiniif haa ta'u jecha har'a sagantaa addaatiin isinii dhufnee jirra. Sagantaan koo har'a dhiirrii fi shamarran kaayyoo isaanii irratti hundaa'uudhaan jaalala gosa ja'a wal jaallatu jedha. Jaalalli gosti ja'a kun maal akka ta'e haga xumuraatti sagantaa keenya hordofuudhaan daawwadhaa irraa baradhaan isiniin jedha. Qophiin kan koo keetiiti. Akkuma mata duree irratti isiniif kaasuuf yaaletti dhiiraa fi shamarran kaayyoo isaanii irratti hundaa'uudhaan jaalala gosa ja'a wal jaallatu. Isaanis jaalala hinaaffaa tokkoffaa irratti isiniif kaa'een jira. Jaalalli kun kallattiidhumaan hinaaffaa irraa kan maddu ta'ee namoota wal jaallatan lama jaalala fakkeessanii gargar baasuuf kan fayyadudha. Gosti jaalala kanaa yeroo ammaa namoota gulantaa tokko irratti wal dorgomaa jiran akka meeshaa lolaatti tajaajilaa jira. Wal jaallattoota gargar baasuudhaan amma wal maraachuu fi boqonnaa wal dhowwachuutti kan deemaa jirudha. Fakkeenya tokkoon isinii kenna. Diraamaa Amaasloo keessa namni ilaaltan yoo jiraate jaalala Dr. Addunyaan Iftuu jaallate jechuudha. Fakkeenya isiniif ta'a jaalala hinaaffaa irratti. Inni lammaffaan immoo jaalala faayidaati. Jaalalli kun immoo dhiirri tokko yookaan durbi faayidaa addaa argachuudhaaf jedhanii kan wal jaallatanidha. Jaalalli kun jaalala hundee hin qabnedha. Sababni isaas dhiirri yookaan shamarran kun bu'aa mataa isaanii gonfachuudhaaf malee dhiira yookaan dubara sana jaallatanii fiigaa hin jiran. Boruu faayidaa sana yoo dhaban yookaan immoo yoo argatan faayidaa sana eegaa argatanii booda haal duree tokko malee intala yookaan dhiira sana dhiisuu danda'u jechuudha. Inni sadaffaan ammoo jaalala haala conditional love kan jennu sanadha. Jaalalli kun kan hundaa'u haala battala sanaa uumamuu wabeeffateeti. Fakkeenyaaf qaamotni wal jaallatan kunniin sababa hojiif jecha walitti dhiyaatu yoo ta'e salphaatti jaalala keessatti kufuu danda'u. Isaan kunniin ulaagaa jaalalaa guutaniif wal jaallatu osoo hin taane yeroo baay'ee qaamaan waan wal bira oolaniif jecha wal jaallatu jechuudha. Gabaabumatti haala yeroo sanaa to'achuuf wal jaallatu. Jaalalli kunis jaalala hundee hin qabne jalatti ramadama. Sababni isaas haalli walitti isaan fide kun yoo jijjiiramee salphaatti wal dhiisuu waan danda'aniif yookaan immoo waan wal dagachuu danda'aniif kun jaalala fakkeenyaaf kanaaf immoo jaalala kanaaf fakkeenyaan isinii kennu haa jennu ijoollee yuunivarsiitii keessaa ijoollee bakka hojii yookaan biiroo tokkotti yookaan safara hojii tokkotti wal argan jara akkasii biratti baay'ee beekamaadha. Fakkeenyaaf warroonni baratan yeroo barattanutti barataa tokko amma 5 fi barattoonni kan waliin baratu yoo ta'e kutaa 5 fi kutaan gadaanaa yookaan immoo kutaan 7-8 waliin deeman yoo ta'e ati kutaa isin shamaraa kutaa 8 barataatoo inni dhiiraa yookaan ammoo kutaa 5 barataa jennu yookaan isin shamarraa kutaa 5 baratti inni dhiiraa kutaa 8 barataa yeroon barumsa ittiin dhaqanu kan jara lamaaniitu tokko haa jennu. Achiin waggaa kana waanuma yeroo hunda wajjiniin turanuuf wal jaallatu. Achii booda inni dhiiraa kutaa 8 waan ta'eef gara high school yoo galu isheen ammoo ammallee elementary dhuma kutaa 6 galti waan ta'eef inni dhiiraa high school dhaqee isee dagatee kan biraa jaallata. Jaalala akkanaati jechuudha. Jaalalli kuni fakkeenya isiniif ta'a jedhee waan yaaduufi inni arfaffaan immoo jaalala yeroo. Jaalalli kun jecha afaan Amaariffaa keessatti dabbaramu jechuudha. Jaalala dibbirtiidhaaf wal jaallatan akkasii jechuudha. Dibbirtiirraa nama baraaruuf fayyada yookaan immoo yeroo dhuma sanaaf itti gammaduudhaaf jechuudha.
Dhiirri tokko jaalallee dhugaa fageenya irraa qabaate yoo ishee obsuu dadhabee yeroodhaaf dubara kana bira jaallatee kan ittiin ishee eeggatudha. Kun immoo fakkeenyaaf yaa shamarran biyya Arabaa teessanii dhiira Itoophiyaa jaallattanu isin irratti hojjetama jechuudha jaalallee kun. Dhiirota biyya Itoophiyaa ta'anii shamarran biyya Arabaa jaallatan warra jaalallee biyya Arabaatii qaban keessatti beekama jechuudha. Achi ta'anii ishee biyyaa jaallatu isheen biyya Arabaa immoo hojjetteetti galte waan ta'eef ishee gara fuulduraatti hin jiraatanu ta'anii dibbirtiidhaan immoo achii qabaatu jechuudha. Asiisiniif hamma danda'an yeroodhuma kennanii jiraatu garuu maaliif jennaan gara fuulduraatti isinii wajjin jiraachuu waan barbaadaniif achi immoo mastaagashaa beektanii akkasitti kan fayyadaman ni qabanii jechuudha. Jaalala kanaaf fakkeenya isinii ta'a jaalala yerootiif jechuudha. Inni shanaffaan immoo jaalala bareedaadha. Jaalala kaayyoo jedhama. Baay'ee namatti tola. Kun gosa jaalalaa keessaa kaayyoo dhugaaf isa hundaa'edha. Dhiirri tokko dubara tokko fuudhuuf eega murteessanii booda kan jaallatanudha. Jaalalli kun qixa hundumaatiin iyyuu guutuu waan ta'eef salphaatti hin fashalaa'u. Amma danda'ame ta'etti gufuu isaa fi shaakala hunda darbuuf tattaaffata jechuudha. Sababoota garaagaraatiin danqamee osoo hin milkaa'in yoo hafe illee godaannisa ta'ee keessa namaatti hafa. Jaalala kana itti jabaadhaa malee godaannisa taasistanii of keessatti naambisinaa jechuudha. Jaalallee akkana jaalala bareedaadhaan isiniin jedha. Inni ja'affaa yookaan inni dhumaa immoo jaalala bakka bu'iinsaa. Jaalalli kun kan hundaa'u dhiira tokko dubara tokko dhugaadhaan jaallate gaafateeti isheen garuu yoo isa diddee bakka ishee kan biraa buufachuuf jedhe dubara kan biraa yoo jaallatudha. Jaalalli kun jalqaba bakka jaalala yerootti kan hundaa'u yoo ta'u turtii keessa gara jaalala kaayyoo qabeessaatti jijjiiramuu ni danda'a. Kabajamtoota kan koo egaa jaalalicha haga ja'aatti isiniif himee fixeen jira. Walumaa galatti ammoo kan sagalee koo dhaggeeffattaniif waan tokkoon isiniif dhaama. Jaallachuus ta'e jaallatamuun kee gaariidha garuu jaalala akkamiin jaallachaa jira, jaalala akkamiin immoo jaallatamaa jira jettee yaaduun barbaachisaa ta'a. Namootni baay'een jaalallee isaanii isa darbee yaadatanii osoo imimmaan gaabbii bo'anii argaa oolla waan ta'eef fakkeenyaaf anaaf kan hundumaatiif sababa guddaa kan ta'e gosa jaalala jaallatamaa jiranii wallaaluudha. Yeroo tokko dubartoonni keenya dhiira jaalala hin beekne harkatti kufanii yeroo miidhaman akkasumas immoo dhiirri dhugaadhaan isaan jaallate shakkiidhaan harkaa sigigaataa yeroo kufan arga. Ati garuu obboleettii koo qaamni si jaalladha siin jedhu 99 yoo ta'e iyyuu achi keessaa kan dhugaan si jaallatu muraasa ta'a. Inni kaan waan haalli itti toleef si jaallate, inni kaan faayidaa adda argachuuf, inni kaan yeroo sitti dabarfachuuf si jaallate, inni kaan fedhii foonii isaa sirratti obbaafachuuf si jaallata. Qortee yoo ilaalte waan baay'ee argachuu dandeessa. Kanaafuu gaa'ila siif dhaabbatee haadha manaa si godhachuuf si jaallatu baay'ee muraasa waan ta'eef of eeggannoodhaan jaalalatti galaan isiniin jedha. Egaan kabajamtoota hordoftoota eebbaaf beekootu sagantaa keenya har'aarraa akka waa baay'ee barattan abdiin qaba. Koomantiidhaan nu jajjabeessaa. Channel eebbaaf beekootu billee subscribe gochuun share walii gochuudhaan nuuf guddisaa isiniin jenna. Sagantaa biraatiin ammas torban walitti deebina. Hangasittuu bakkuma jirtanutti hundumti keessanuu nagaa nuuf ta'a isiniin jenna.